Harka fuuni daawwattoota hordoftoota bilisootii fi ashama akkam jirtu kun qophii sagantaa oduu keenya kan guyyaa har'aati. Qophii sagantaa keenya kan guyyaa har'aa waliin Murataa Obsaati. Egaa daawwattoota hordoftoota bilisootii fi hamma xumura sagantaa keenyatti nu hordofuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo Waboon godina Gujii Lixaa aanaa Bulee Horaa keessatti loltoota Abiy Ahmad Ahmadoon adabuun jira harkaan boojuu beeksisee jira. Amajjii 21 bara 2023 irreef gaachanni uummata Oromoo Waboon tarkaanfii ilaaleessaa waraana biltiginnaa irratti fudhachuun du'aa fi madoon adabaa jira. Amajjii 21 bara 2023 irreef gaachanni uummata Oromoo Waboon tarkaanfii ilaaleessaa waraana biltiginnaa irratti fudhachuun du'aa fi madoon adabee jiraachuus ifoomsee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo Waboon zoonii kibba konyaa Gujii Lixaa umni furgaatuun urjii lolaa amajjii 23 bara 2023 aanaa Bulee Horaa ganda Kalaltuu Sawaa keessatti ganama sa'aatii 12 irraa eegalee ajaja 1,000 sosocho'an irratti fudhate loltoota 47 battalumatti yoo ajjeesu 33 immoo madoon dandammii hin qabneen adabee jira. Kanaanis ajajaan Kumaa Tolaa Teegeen dabalatee nama 3 harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin akaamii 33 gummii 27 boombii 20 rasaasa 2,400 irraa hiikuudhaan galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchee jiraachuu gootichi waraana bilisummaa Oromoo Waboon urjii lolaa ifoomsee jira. Kanneen hafanis yeroo gabaasni kun qindaa'etti reeffaaf madoo qaban hunda guutuun gara magaalaa guddittii godinicha Bulee Horaatti of gabaasanii jiraachuun dhagahamee jira. Lolli hanga bilisummaatti itti fufa. Bilisummaan walabummaa fi birmadummaan sabaa qabsoo hidhannoo qofaan dhufa. Akka Oromiyaa godina Walloo Ona Jillee Dhumugaa keessatti lola maqaa lafa babal'ifannaa finxaaleeyyii Amaaraan banan itti fufee jira. Bal'ina oduu Abdulaziz Amaanoot akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Kaaba Oromiyaa godina Walloo Ona Jillee Dhumugaa keessatti lolli maqaa lafa babal'ifannaa finxaaleeyyii Amaaraatiin baname akka jiraatan achi bilisootiif gabaasee jira. Amajjii 23 2023 humni lafaa Oromoo daangaa irraa hanga handhuuratti qabiyyee abbootii keenyaa jechuun ilmaan Oromoo irratti qawwee kaasee dhiiga qulqullootaa dhangalaasuun uummata Oromoo Walloo lafa lubbuu fi dhiiga isaanii irratti aarsaa itti kafalanii watanii jiran irratti irraa buqqisuuf dura qindaa'aa deengadda amajjii 21 irraa eegalee har'as itti fufee jira. Daanis lola jabaa guyyaa har'aa amajjii 23 2023 godina Walloo aanaa Jillee Dhumugaa ganda wasanuu qurquraa Jaawaa Kolosha Sabbataa Alaalaa fi Axxaayyee keessatti humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa maqaa fannoo moggaafatanii fi milishaa poolisii humna addaa Amaaraa poolisii idilee fi raayyaa ittisaa mootummaa gabroofataa waliin ta'uudhaan uummata Oromoo lubbuu isaanii dhabamsiisaa jiraachuun qabeenya isaanii jalaa barbadeessaa jiraachuun gabaafamee jira. Akkasumas erga Abiy Ahmad aangoo irratti ol bahee waggaa waggaan uummata Oromoo Walloo lafa irraa buqqisuu fi kaan ajjeesuu humnoonni abjuu mililik qabatanii socho'aa jiran har'as akkuma bara baraan miidhaa geessisaa jiran ammas akkuma itti fufetti jiraatan aanichaa nuuf ibsee jira. Uummanni miidhaan irra ga'e kun marfamuudhaan madoo isaanii yaalachuu akka hin jirre yoo ta'u murni biltiginnaa nageenya lammiilee eeguu irraa humna dabalataa itti fe'aa jiraachuun bilisootiif itti jiraatan aanichaa gabaasee jira. Sababa lolaatiif meeshaalee gurguddaa fayyadamuun humnoonni badii gaggeessaa jiran ilaalchisee hawaasni Oromoo Walloo qe'ee fi qabeenya isaanii dhiisanii godaanaa akka jiran jiraatan aanichaa bilisootiif gabaasee jira. Haa ta'u malee lola armaan duraa finxaaleeyyiin kun taasisanii doontiin hedduun kan barbadaa'anii fi dhukkubsataan ambulaansii keessaa buusanii hanga ajjeesutti gocha suukaneessaa raawwachuun isaanii ni yaadatama. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota bilisootii fi sagantaan oduu keenya irraaf qabannee isiniif dhiyaanne asirratti goolabamaa sagantaa birootiin hamma walitti deebinutti bilisootii fi sabiskiraayib gochuun nu hordofuu hin dagatinaa isiniin jenna. Nagayatti. Didirisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa sarara marsee. Didirisee dhufa labsee abbaan biyyaa kee abbaa sarara marsee.
Fata ko dufan tolare Kena potu kamnanare Anangare if garsi sure Anambare if garsi sure Didirise Ufalapse apambiyage apasaramarse Didirise Ufalapse apambiyage apasaramarse Didirise Ufalapse apambiyage apasaramarse Didirise Ufalapse apambiyage apasaramarse